Isheen anaaf abdii borii kiyya turte. Anuusiyaada kulleetiya, anuusiyaada garootiya, sifaana daaga garaan kiyya, kanaaf silaalti ijjiitiya. Ani maqaan koo Zeenaddiin Aan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhe godina Arsii aanaa Roobee Diddaa keessatti yeroo ta'u, barnoota koos hanga kutaa 11ffaatti achumattin baradhe. Jaalallee koo mucaa biyya koo waliinis ijoollummaa kootti bakkuma dhaloota kootti wal barre. Waan garaan kee samaaliif na jabaate, hawwii dungame yaadaan dammaan olte bulte. Waan garaan kee samaaliif na jabaate, hawwii dungame yaadaan dammaan olte bulte. Isheenis maqaan ishee Haayaat jedhamti. Haayaat koo, yoon na dhaggeeffatta ta'e, sagalee koo kana isa yeroo hiriyyummaa keenyaa ijoollummaatti walitti buunee imimmaaniin walitti deebinuun akka na dhaggeeffattuun barbaada. Bara 2018 erga ati anarraatii adda baatee, halkan naaf bari'uu didee, guyyaanis natti dheeratee, sagalee kee otoo hin dhagayin haga yoonaa sammuun illee boqonnaa na dhabee si dheebochaan jira. Ati kan jiraattu biyya Kuweet ta'us, haala ati keessa jirtu tilmaamuun natti hin ulfaatu. Jireenya biyya ormaa, jireenya boqonnaa hin qabne, hojjetanii jireenya galatan arganne keessa akka jiraachaa jirtu nan beeka. Anis jireenya baqattummaan biyya hambaa kana keessa taa'een, jiruun biyya ormaa akkam natti baay'atee ulfaatus, si yaaduus ta'e seenaa kaleessa waliin dabarre yaadachuuf guyyaa tokkoyyuu si dagadheen hin beeku. Aniifati biyya hambaa erga dhufnee booda gaaddisa waliif taanee yeroo dheeraadhaaf gaddaaf gammachuu keenya waliin dabarsaa turre. Jaalalli keenyis warra nu jaallatuuf akka abaaboo birraatti urgaa'aa, warra nu jibbaniif immoo summii ta'ee isaan gubaa yeroo hedduu waliin dabarsine. Nutis gufuu fi gufataa nu rukutan hundumaa danda'aa, galma barbaanne gahuuf gaddaa fi gammachuu walirraa qooddachaa jiraachaa jaalala keenya itti fufnee turre. Jaalalli keenyis namoota hedduuf fakkeenya jireenyaa ta'ee, akka haadha ilmoof yaadutti nama waliif yaadu taanee, anis rakkoo koo yeroon sitti madhu, atis rakkoo kee natti mattee, kan dandeenyu waliin furaa fi isa kaan immoo nama mari'annee jaalala keenya waliin guddisuun, yaada akka aannanii qabbanaa'uu fi akka dammaa mi'aawu wal unachiisaa, wal muuxachiisaa turre. Haa ta'uutii anis gara jireenyaatti akka jijjiiramuuf, yaa Haayaat koo, maaliif maatii keenya beeksifnee jaalala keenya ho'aa kana gidduutti otoo summiin hin dabalamiin maaliif tokko ta'uu keenya hin beeksisnu yeroon siin jedhu, ati garuu ani kan keetii, xiqqoo ishee naaf obsii, anaan sirraa adda kan na baasu du'a lubbuu qofadha naan jettee waadaa naaf galtee turte. Anis maaliif yaa lubbuu koo, erga na jaallattee jireenya kee boriitiif kan na barbaaddu erga ta'ee, maaliif maatii kee na barsiisuu sodaatte jedheen yeroon si gaaffuu, ati garuu sababa ani hin beekneen maatii kee ana beeksisuu diddee, anaaf si homtuu adda nun baasuu, maatii koo beeksisuuf amma hin ariifatiinii, ati anaaf qaama koodha naan jette. Anis abdii fi jaalalaan mudhii koo qabadheen, daandii miilla koos gara ati deemtutti kallacheesseen, har'amoo bor maatii keetti ergadhu jettee na gammachiista jedheen otoon eeguu, ati garuu deebistee anaan shakkuu jalqabde. Maaliifis akka ati na shakkitu yeroo sanatti beekaa waanan tureef, jechootaa fi yaadota ati natti dubbattu obsaan ofirra dabarsuu malee, hanga ati dhugaasaa bartutti deebii sii deebisuuf illee garaan jabaanne ture. Dubartiin hiriyaa kee taate, sabaan qomoo keenya kan hin taane, akka baay'ee na jaallattuu fi na waliin ta'uu akka barbaaddu, otoo ati ana faana jiruu beektuu, akka na jaallattu sitti himaa turte. Akkaataa itti wal barre sun si mararuu didee, waanuma kamiyyuu dura sabboonummaa kee fi oromummaa kee akkan jaalladhu, ati garuu yeroo fi bakka ani sitti hime dagattee, nama ani haala kanaatiin guyyaa tokkollee sammuu koo keessatti hin yaanne waliin na shakkuu kee itti fufte. Shakkii kee jabeeffachaa afaaniin sin jaalladha naan jettee yeroo dheeraadhaafis jaalalaan na waliin jiraachaa turte. Bishaan taatee deebitee dhugeen batu, mi'a taatee dandamee dharraan batu, yaada beekamaa ta'u. Haa. ta'utii garuu guyyaa ati na jibbitee garaa kee keessaa na baafatte ani garuu amanuun baay'ee na rakkiseera. Hanga yoonaattis walirraa adda baanee ni turra jedheen guyyaa tokko yaadeesaa ta'uu mataa shakkeen hin beeku. Akkuma dur walitti buunee deebinee araaramnu inni kunis akkasuma naaf ta'a jedhee eegaa turus ati garuu garaa natti jabaattee karaan ani ittiin si qunnamu hundumaa cufattee kunoo waggaa 2 ol dabarsitee jirta. Cololi'ee si eegaa tureen kunoo amma garuu siif garaa koo kutadheera. Ati narraa adda ba'uu keetti ani waan baay'ee miidhameera. Haa ta'utii garuu turtii hamma kanaa booddee si yaadachiisuu kan hin barbaade dhuguma yaada mataa kee uumtee shakkiin of tuultee anarraa kan adda baatedha malee ani garuu si duuba darbeen dogongora tokkoyyuu eenyurratti raawwadheen hin beeku. Hanga ammaattis garaa qulqulluutiin hin jira. Yeroo ammaa kanas maalirra akka jirtu waan hin beekuuf jireenya kee gara fuulduraatti waan gaarii siif hawwuu malee anatti deebi'i siin jedheen mata dureen ittiin si rakkisu hin jiru. Madaa lalisu yoomiyyuu hin qoorre naaf taatee jireenya jaalalaa na jalqabsiistee otoo naaf hin xumuriin hafte. Keessa namaa ciniinanii hin beekaniitiif malee hangam akkan si jaalladhu otoo har'as naaf beektee baay'ee natti tola ture. Jaalala sirraa na qabee maaliin akka ofirraa dhiquu fi ofirraa qulqulleesseen nama gara biraa ta'uu beekuu baadhus kanaan booddee garuu ati akka kan koo hin taane nan beeka. Anaan ati qaama kooti naan jettee anis qaama kee ta'ee sirraatii fagaachuun dadhabe. Kanaan booddees homtuu adda nun baasu naan jettee waadaa naaf galtee anis waadaa siif galeen kunoo sirraa adda ba'uuf hanga yoonaa sababa tokkollee hin arganne. Shakkii uumtee anaan nama balleesse gootee narraa fagaachuu filatte. Haa ta'utii garuu ammas dhugaasaa kanan sitti himu wanta ati naan jettee fi wanta ati ittiin na shakkite hundumaa keessa akka ani hin jirredha. Ergaan koo yoo si dhaqqabeetiif nagaa akka ati na gaafattullee nan barbaada. Ana jaalallee kee Zeenaddiin E Kuweet irraa jaalallee koo kan turte Hayaat yookiin M asuma Kuweet keessa jiraachaa jirtuuf nagaatti galatoomaa. Si malee gammadamatiya si malee taatoo jiruun kiyya si malee lafa doonaan galii si malee karaa mana keeti si malee warra kiilee sobii si malee jaalalti koofeeti. Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aas xalayaa obboleessi keenyi Zeenaddiin E nuuf ergee isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya Zeenaddiin E xalayaa kana nuuf erguu keetiif guddaa galatoomi jenna. Kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleessa keenyaaf ta'u komentii jalatti akka barreessitaniif kabajaan isin gaafachaa xalayaan kun hiriyaa isaa duraa kan turteetiif akka ga'uufis sheer laayik akka gootan kabajaan isinin gaafadha. Obboleessa keenya Rabbii jajjabina siifaa kennu akkuma ati murteeffattee jireenya gara biraa gala fuulduraatti siif ta'u mijeeffadhu jiraadhu kan jedhu dhaamsa siif hin qaba. Namni dhugumatti jireenya jaalalaa amanamaa qabuu fi jiraate namatu isa dhaba malee inni nama hin dhabu. Shakkiin jireenya keessatti kan nama mudatu ta'us shakkii sana garuu kan nuti irraatii qulqulleeffachuu qabnu abbaa masaarraatii kan jedhu anis dhaamsa isiniif hin qaba. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Laayikii fi sheer gochuun deeggarsa keessaniin na waliin turaa jechaa akkanumallee namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya argatatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u yoo qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa karaa telegiraamii duwwaa 937 38 65 64 nuuf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Hanga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa kanan siin jedhu an Gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti addunyaa jirtan mara hundumaa keessatti Rabbi isin waliin haa ta'u jecha turtii gaarii. Si malee gammadamatiya si malee taatoo jiruun kiyya si malee lafa doonaan galii si malee karaa mana keeti si malee warra kiilee sobii si malee jaalala.